إرسو ilman gaggaara rabbi kennu makina takkamiti makinota rabbi sirritti kennu mana takkamiti manne baay'ee rabbi sirritti kennu doolaara lakkayame dhumne rabbi sirritti kennu baay'ee nagayaan dhuftan welcome isinin jenneerra jalqaba. Thank you galatoomi asliin tireen bagan yaamte shin harka miidiyaa kanarratti duusi harka miidiyaa kanarratti waan ati nu yaamte nu kabajjee anaaf ilaalcha keenya yaamte. Hedduu galatoomii baay'ee si dinqisiifadha. Waan gurgurtu kan itti fufee hedduu si galatoomfadha waan nu yaamtee arraan kana gartee hoota manni kiyya sin barbaadane jettee waan nu yaamteef galatoomii fira kiyya thank you si galatoomii baay'ee galatoomii. Aruusichi hin dubbatu re obbo Kadiir isinillee dubbadha tarakkaraa dubbatani. Abshir ayyee tole. Ishi. Laban naman nuti kuja. Akami ati? Naga alhamdulillah. Arusni akami maalitti jirta rahan akami bultiin harooti tiri. Jireenya Itoophiyaa kana wajjin mee akkamitti jirta gammachuu akkamii keessa jirta mee gabaabinnumaan waan arusni ta'e waan mushurrummaan haadha manaa godhachuun ta'e mee warra bultii sodaatee makaddaa gurraatti hammateera fuudhis mee Kadiir kenna. Warra saniin addaamsiniin isaaniif dabarsu bultiin jannata kana soon beene hawwinaame. Jechuun ibiddaas azaabaas bara suman beene sodaanna. Irra baay'ee isaanii ammaan tana bultii kana soon beene sodaatanii akka azaabaatti dheessu jira. Warroottan sodaatee dheessu ture san keessaa takkaan ture. Ammaan tana immoo jannata san arkeetis hin beeku ni hawwa ture. Amma garuu jireenya kiyya keessatti jannata keessaan jira jechuun addunyaa irratti. Masha Allah tabarakallah. Mee ati fi Roolan jalqaba irratti isin haadha manaatiif abbaa manaa ta'uuf maaltu sababa isinii ta'e akka ijoolleen labanaa kana miseenjara moo iimoodha moo isnaapchaatidha moo feesbuuka moo firooma qabdammoo hiriyoota keessattuu wal beekamoo atii fi Roolan wal barachuuf maaltu sababa isinii ta'e? Jalqaba akkamiin wal bartan? Waan gurgurtu kan yeroo taasoo fi nuti Difam Dr. Asli. Wantoota baay'ee jira ammaan tana gara miidiyaatiin wanni waa'ee seenaa keenyaa wanni dubbachuun barbaanneef takka karaa bareedaa ta'een karaa bifa addaatiin garteemi. Gama yuutuubaatiin dhufnee yuutuuba keenya banannee jira. Yuutuuba keenya san irratti gama intarviitiin isaa ta'u karaa fadheetti isaa ta'u namnummaan fadhee waa ta'u intarvii nu godhee gara miidiyaa keenyaa karaa yuutuuba keenyaatiin maxxansuudhaaf waan yaada akkasii qabnuu fi irra baay'ee nama komantii keenyaatti hojii fudhachuudhaaf gama yuutuubaatiin ammoo deemanii gaafii fadhannu gaafachuu ni danda'anna. Baay'ee amma nama kuma kanaatu si ilaalaara mee hawaasa keessan maal godhuu fi yaaddan maal isinirraa baratan yuutuubii keessa irratti maal eegatanii fayyadu akkatan citiidha awwaala gurbaan poolitikanyaa waraana ture. Yuutuuba keenya irratti waan baay'ee yaannee jira. Waan hedduu jechuun Oromoo qofaa osoo hin ta'in ilmuma namaa kanaa waan ni fayyada jennee gama keenyaan nuti ammaan tana wanni addaa qabuun hin jiru. Bultuma jaarre. Bultiin nuti jaarre immoo ka shariyaa irraa takkiidha moo shariyaa keessaan waan addaan baan hin jiru. Ana akka kiyyatti numaan namni na dinqisifachuu caalaa ifin dinqisifadha numaan. Ufumaa keetii yoo dinqisiifattaan? Kanaafuu ifin dinqisifadha likumatti. Okay. Bareeda. Adde Roolaati ati yoo uummata akkatti jaalatee welcome Roolaa teenya siin jedhee ofitti si qabee akkatti kumaatamaan torbaan keessa followerii dila kana si galche 220 wayi yoo dogoggoruu baadhe tokkoon 60 tokkoon 220 wayi karaa yuutuubitti karaa tiktookii abbaa manaa keetiin karaa keetiin si hordofaa jiru amma sa'aa kana isin bira kan jiru malee as nama 1,100 taa'ee isin ilaalaa nama 1,100 jechuun already aanaa tokko hin ta'a amma isin ilaalaa jiru kun jechuun uummata akkasi jaalatee ofisi fudhatee guyyaa torbaan guyyaa 10 keessa akka wanti waliin guddateetti si jaalatu kana maal laamsa qabdaaf?
Wani dhaabsa qabuuf galatooma dursine galatoomaa jennaan. Kan jaalatus kan jibbullee itti daanee galatoomaa jennaan. Immoo wanni isaanii qabu takka yoo jiraatte wanta kanaaf bishaan dhuga. Wanni takka yoo jiraatte wantallee nu yaaman intarviiwullee bakka adda addaa ta'e Addis Ababaa irraa isu nu yaaman. Tikeetallee bitadhee beetee deemuuf ka'eetiin jira. Immoo oguu gartee akka faamiliitti anaa jaarsa kiyyaa faamilii keenya waliin teenyeetti yaadnu. Wanta kana eega gooneefu eega gartee namni kan jaalatee namni gartee kan arrabsus ni garra. Because gaafii qaban saniif nu arrabsan gaafii hedduu qaban. Akka gaafii hedduu nu qaban gartee jira. Gaafii hedduu isaan garaa dhukkubsite. Kan mataa dhukkubsitee jira beekte. Gaafii san deebisuudhaaf idda gartee miidiyaa biraarratti miidiyaa meeqaan miidiyaa sanarra ba'ee iddaan ibsuuf ani YouTube baradhee YouTube irratti isaanii ibsaa. YouTube xiiqanii gaafii qaban namni jedhama kataban. Gaafii sanarra abbaan fadhammas atis as dhiyoo taate interview na goote YouTube xiyyara naamatas atis na godhuu dandeessi mirga qabdi. Anis YouTube makiyyaan dhufu farsii adda jirti. Gaafiin ta'e hedduu gaafii takka lamaa miti beekte gaafii hedduudha. Saniif abbaan fadhee interview nu godhee yoo nu maxxanse YouTube keenya irratti ni godhamnaaf. Akkasittiin ta'uu sin goonuu yoo kajaan taate akkasittiin tikeeta egaan bitadhe dhiisee jechuudha. Saniif gaafii kana gaafii isaan naa qaban kana karaa YouTube kiyyaatiin ni dhufanii achi jalanni katabatan gaafii naa qaban san katabatan. Gaafii nama hedduutu jira beekte takka takkaan lama anaaf ijaarsa kiyya isteediyoos ni qabna bakka itti interview godhamnus ni qabna isteediyoo mataa keenyaa ni qabna teenyee takka takkaan. Akka gartee muuvii episootii qabu na garee muuvii episootii qabu. Muuvii episootii qaxxaraa kan tusan. Akkasitti teenyee himnaaf jechuudha. Dakika diidam. Torbaan irraa gotakka. Yuutuubii keessa irratti malee dhayyamtan jechuudha. Hin ajabnu. Yuutuub keenya irra yoo nu maxxansan ni ajabna. Interviyuu nu godhu uummata akkana kennan qabu. Garuu yuutuub keenya dura nu maxxansuu qaban. Galatoomii baakii. Amma kan irra jirru kun pilaatfoormii tiktookiti. Tiktookii kanarratti immoo namni lama gamaa gamana gisee walitti dhufe geemii wal jitafatee abbaan mooyatee waan barbaade wal adaba. Gaafii haa taatu jaalala walii ibsuu haa taatu jaarsarraa miila dhiquu haa taatu jaartirraa miila dhiquu haa taatu roomaantikii haa taatu xindi fakkeenyaaf maalillee rakkoo qabu yoo isin namoota jaartin yen jirti yoo isin miila dhiqii jettan yoo isin kiisingii godhatan roomaantikii godhatan godhaa gaafii namni waan barbaade gaafii afaanii ta'an fofokkattuu qabne wal adaba. Amma isinillee xindiidhaanullee xindiidhaa eegata intarbii guddoo sadiddan geemii taphannee yoo isin namoota waan barbaadan waan ani isin godhuu qabu waan feetan adabdan. Yoo ani mootu akka carraa ta'e ka isin mo'adhu ta'e yoo waan uummanni kiyya fedhu waan urii fedhu isin adabe hoo. Waan guddaa miti jechuutu rooman takkeen afaanuma takkaaf lamaati waan ta'e. Waa hunda ni adabamne garuu adabni hin feene waan gartee interviyuu godhaasan adabamuun fadhu. Qasanii ala waan fadhini adabamu. Qasanii ala waan fadhini adabamu. Waan interview jechuun the history. Waa'ee history seenaa ilaallata Ingiliffaa lamaati waan Ingilizanyaa kan beeku interview bakkeenyaaf the history no kun immootu adabbii soofanii jedhama Ingiliffaan argitee waan bashannanaaf fi adaba. Waan bashannanaa rokkiran qabu. Yalla let's family are you ready? Amma akkas godhana. Jarri amma faatee dheeraa sanii dide akka dokumantiititti qopheeffatee waan gadhiifatu barbaadaniif didan isin galee amma yaadni jira naa ta'eera. By the way namni seenaa ofii bifa dokumantiitiin kaameraa babbareedan nama kaameramaanii bareedan waraabbatee idiit godhatee YouTube chaanaalii mataa isaatirra bu'aa bahii keessa darbe kaayachuun ariifnu yaada kee hin deeggara YouTube chaanaalii isii baay'oo isii jala seenaa Roozaa inda kadii jedhaa subscribe godhaa fi achirratti eegani kun bareeda. Amma adabbii gaggabaabaa adabna waan ta'eef yoo dandeenye mo'anne kaamucha yoo isillee naftaan waan ta'e jala naftaan biyyoon yalla naftaan ta'uu mala ofitti nu dhiisan waan nuti ofitti nu dhiisan bakkaatu achirraa naruudha garuu we will try with Doche. Yeah, okay. Best of three, is she? Yeah, let's go.
Bakka diimtuu santu qiyyaa bira oolchi. Yalla budoochi amma hundi keessatti iskiriinii tuttuqaa adabbi keessatti adaba keessatti waan barbaade gaafa. Hundi keessatti nama kuma kuratanii dhaltee silkii qasaqqattu abeet kabbaad maamilidha. Mukaanyeessinaa taaptaap godhaa. Ishinitu nalaqee miti taaptaap godhaa. Taaptaap kompiiliin godhaa. Tagaagalu tagaagalu. Taaptaap. Taaptaap. Maamii dhagaa taaptaap. Taaptaap. Jadi gugurdaa bikin tidur, yo ni tidur warga Minnesota rawan kamu fe'atee tiri nu garamu. Asli hojii taphachuu jira. Taaptaap godhaa. Ala asli hojii taphachuu jira. Taaptaap godhaa. Kompiiliin godhaa. Sheen godhaa. Hundi keessatti bareedaa. Thank you. Taaptaap godhaa. Taaptaap godhaa. Taaptaap. Warra toppira jiru kana korona Abdi Dadar, Abdu, Sofia, Mama Bayan, Roba, Saad, Zamu, korona toppira keju. Mana follow koranda. Taaptaap godhaa. Akkam moomuyoon fedha taaptaap. Koppilik share, taaptaap, koppilik share, taaptaap, koppilik share, taaptaap. Akkaan immoo ammoo feetan. Daddafaa. Waan haree warri barbaadan. Wanni barbaadan. Waan haree barbaadan. Taaptaap. Asli na dura turee jira. Taaptaap. Gift garba taaptaap godha. Thank you. Asli na dura turee jira. Deema meeqa taphatan. Deema taphateen taaptaap godha. Namaan kaageessina. Isin taphaamannee seenirraa nuti seenu. Bakka nu taane hin dafarsistanii taaptaap godha. Akkan qaxxaamnee barbaadan taaptaap. Roosaan akkan qaxxaamnee barbaadan taaptaap godha. Koppiliin ishee godha. Dafaa. Taaptaap godha. Taaptaap godha. Taaptaap. Udaani kanarraa. Taaptaap godha. Akkamitti jiru? Taaptaap. Koppiliin ishee. Asli hojii taphachuu jira. Nageessani asli hojii taphachuu jira. Ijoollee hojii taphachuu jira. Taaptaap godha. Saat